Jiraattonni godina Hooroo Guduruu Wallaggaa Naacoo hamma Guduruu baroota dheeraaf lagni Nooraa riqicha dhabuun jireenya hawaasummaaf dinagdeen keenya akka qucaru taasise yeroo ammaa furmaata argatee jedhan. Rakkinni isaa kanaan dura yeroo baay'ee darbaa ture yeroo hundumaa rakkina jiru ibsaa ture rakkinni isaa ifaadha. Amma gaa Waaqayyoo faa galatu kunoo ija keenyaan agarre coomman har'a dhalanne jechuu dandeenya. Handaaksifannee gallu hanitti bukeeffanna taane harreen hin nyaatamti bishaan hin lagdi. Daakuu nyaata daakuu bukoo lama bukeessina takka dhoqqeedhaan bukeessina takka bishaan cariidhaan bukeessina. Waaqayyoo faa galatu rakkina kana keessaati kunoo har'a geenyee iyyi keenya nuuf dirmatame. Harre midhaan miti harreenis baatamtee ce'aa turte wasaasoo baataniitu har'a garuu ifa ifantu nu argamee jira waan ta'eef. OBN'is rakkoon hawaasa kana akka furmaata argatuuf yeroo garaa garaa gabaasaa turuu isaa hawaasichi ragaa baha. OBN'is rakkoo keenya bara 2010 yaadadha. Televizyinii Oromiyaadhaan yeroo inni darbaa ture OBN baay'een galateeffadha. Gidira baay'een irra ture mootummaan keenyas hin galateeffanna. Shoora guddaa kan taphachaa jiru uummata Oromootiif OBN dha. OBN jechuun aantummaa uummataati. Sagalee uummataa fuudhee quuqama uummataa fuudhee miidiyaarra oolchudha waan ta'eef guddaa galatoomaa OBN guddaas hin jaalanna. Yeroo ammaa kanas mootummaan gaaffii keenya yeroo dheeraaf furmaata kennee jedhan. Hanarree nyaatu, hannama nyaatu. Har'a makiinaa baatee lagdi keenya ifa akka kanaa argine hin beeknu. Kunoo amma reef argina dubartiin keenya ciniinsuudhaan rakkatti. Jaarsi keenya jaarsittiin keenya laga keessatti rakkata du'aan fudhannee galla. Waaqayyoos galata keenya dhagahee ifatti nuu bahee. Mootummaan ammaa kun mootummaa rakkoo uummataa kudhama waan ta'eef akkaataadhuma waadaa nuu galan sanatti waadaan sun waadaa ta'ee nafne hojiitti hiikameetu argame. Sababa lageen kanaatiin namni nurraa citee qofaa jiraachaa ture. Amma kunoo mootummaanis rakkina keenya nuu baree rakkina keenya nuu dhagee deebbii nuu deebisaa jira. Har'a nuti hawaasa uummata Oromootti dabalamne. Bulchaa naannaa Coomman Guduroo Obbo Dirribaa Goobanaa piroojektoota deebii argachaa jiran kunuunfachuu qabdu jedhan. Itti gaafataman waajjira abbaa taayitaa daandiiwwan godin Hooroo Guduruu Wallaggaa Obbo Boodana Raggaasaa hojii riqicha lamaaf mootummaan birrii miiliyoona 142 ramadee hojjechaa jiraachuu himan. Piroojektii kana bara 2011 keessa dhaabbata ijaarsa dhuunfaa Taaddasee Kabbabaaf kenne. Riqaan kun riqaa lama. Riqaan inni jalqabaa riqaa Nooraadha. Inni kun immoo ganda 5 kan wal qunnamsiisudha. Inni kun kiiloomeetira 1.35 dheerata. Riqaan inni itti aanee jiru immoo riqaa laga Booyyeedha. Inni immoo meetira 760 dheerata. Itti aanaan bulchaa godina Hooroo Guduruu Wallaggaa Obbo Abarraa Wiirtuu piroojektoota jalqabaman xumuruun gaaffiin hawaasaa toora tooraan deebiin argataa jedhan. Gaaffii bara dheeraa kan ture daandii aanaalee 3 wal qunnamsiisu. Walumaa galatti kiiloomeetira 61.5 kan dheeratu. Innis waggaa 3 keessatti kan xumuramu walumaa galatti biiliyoona 1.4 karaan kunis karaa uummanni bal'aan keessa jiraatu garuu immoo bara baay'ee akkatti walitti deemu akkatti misooma isaa gaggeeffatu dhabee uummanni mootummaatti gaaffiisaa kaasaa ture. Gaaffiin kunis deebuudhaaf amma hojii keessa galameera. Kontiraakterri seenee hojii jalqabaati kan inni jiru.